الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. برنوتا دبر خيستي وان صومنا خيتنا ما هيمم soomana keetti yoo waan san hojjatan soomani namaan tuqamne san laalaa turre. Boqonnaa har'aa kanatti faslii boqonnaa shanaffaa guyyaa isa soomanuun dhoorkame san laala. Soomana sunnaa jechuudha. Guyyaa isa keeti soomanni dhoorkaadha. San lakkooyna guyyaan isa keeysatti soomanuun dhoorkaadha. Guyyaa sagali. Guyyaa 9 soomana soomanuu hin dandeenyu. Soomana sunnaa jechuudha. Kaduraa iida lamaan. Iida fixriiti fi iidul adhaa iida lamaan. Lammaffaan ayyaamu tashriiq guyyaalee ayyaamu tashriiq jedhaniini iidul adhaa booda guyyaa 3. Iidul adhaan guyyaa 10ti, baatii zulhijjaa guyyaa 10ti. San booda immoo guyyaa 11, guyyaa 12, guyyaa 13 jechuudha. Guyyaan sadeen kun iida booda guyyaa sadeen kun ayyaamu tashriiq jedhaniin. Sadaffaan guyyaa shakkiidha. Guyyaa shacbaanaa 30. Guyyaan kun ramadaana irraa immoo ramadaanaa miti jedhanii amma dura dabarsinee turre. Guyyaan kun dhiiroo shacbaana moo ramadaana jedhamee guyyaa shakkamu. Guyyaa san keessa lafaa kaatee sunnaa wayii soomanuu akka hin dandeenye. Afraffaan guyyaa jum'aa kophaasaa. Guyyaa jum'aa qofa kophaa goote. Shanaffaan guyyaa sabtiidha kophaa baaftee kophaasaa isa qofa. Jahaffaan guyyaa alhadaa kophaa goote. Torbaffaan soomu dahri jedhaniini amata guutuu walit dhaabanii ka guyyaa tokkollee jidduun furre amata guutuu walit dhaabanii soomanuu. Saddeettaffaan dubartii laalchisa. Dubartiin soomana sunnaa tokko soomanuu osoo jaarsi isii biyya jiruu osoo jaarsan gaafanne akkanumatti soomana sunnaa yoo isniinaa yoo khamiisaa yoo kuma feete jiyyaabi soomana san soomanuu hayyama jaarsaa malee takkaan har'a soomanuuf hin deema jechuu osoo hin beeksifne akkanuma soomanatti hidhuu maaliif akka ta'e gaddeemnee laalla yoo rabbi fedhe. Saylaffaan soomana guyyaa arafaa eenyufi kun hujjaajaaf nama as jiruufi nama hajjii san jiruuf nama arafaa san jiruuf waan guyyaa saylan kana soomanuu hin dandeenyu. Kaduraa iida lamaan jenne iiddi lamaan iida fixriiti fi iidul adhaa jedhaniini namuu akkanuma bare akkanuma haa taa'u iida arafaatis numa jedhaniini iida soomanaati fi iida arafaa jedhaniini. Yahrumu sawmuhumaa guyyaa lamaan kana soomanuun haraamawu fardan wa naflan. Fardi illee guyyaa san irra qadaa baasuu hin dandeessu. Sunnallee akkanuma lafaa kaaftee guyyaa san irra soomanuu hin dandeessu. Haraamawu kun sawaabaa mi haraama keessa hin taa'u jechuudha. والدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم رجان كان نبي كين محمد صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يومي العيد عيد الفطر وعيد الأضحى ويا لما كان صوم الأورك. والعلماء رحمهم الله أجمعوا على ذلك. علماء إن كان الرتي ولي قالون عمر بن الخطاب يقول خطبة قالوا Guyyaa lamaan Rabbiin soomanuu isin dhoorke jee khutbaa godhaa ture. Guyyaan kun kam? Guyyaa iida lamaanii jechuudha. Lammaffaan ayyaamu tashriiq jenne. يحرم صيام أيام التشريق لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. أيام التشريق، أيام التشريق خم جنة ها؟ عيد الأضحى خنا عيد الأضحى باتي تم يكرا باتي لكويس هجرت عيد الأضحى باتي تم كيسانجي ذو الحجة ما تيمي ولا لون كيس اللي نمان كبوبه مالف والرسلة باتين تون أفان سانتي لكاوم توني ولا لي إسن ما تيمي ولا لقاء قبل ذو الحجة قيا ميقات قيا سقليد ما قيا سديد قيا خدانيد قيا خنا قيا عيد الأضحى جانين إسابودا قيا سدين جرو خنا خدا توقفا خدا لمفا خدا صدفا قيا خناتو أيام التشريق جانين. أيام التشريق كن أيام أكل وشرب وذكر الله قيا نياتا لغاتي تي خرب فارسان جنبي صلى الله عليه وسلم. قيا خنا خيسا صومنا دور إلا الحاج نما حجي جرو الذي لم يجد دم المتعة ودم القيران خاقلين سير جرو حجي في عمره وللرب قدي حجي في عمره ولك انديسف هولا قالوا يوا قالوا إسا برباچس يواو باتي حجي سن كيس عمره قدي تمتع جني فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي قلين سائر رجلا فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. نمني وان قالوا أبي قيا سدي أتش صومنا خدان تربة قلي صومنا عند سد قيا خداني بكر إيه قالوا سن الراجوف تيجو. نمني حجي داخل خوان قالوا أبي قيا سدين سن صومنوني دندا إني كلام كلامي guyyaa sadeen kun guyyaan ayyaamu tashriiq kun ayyaamu mina jedhaniini afaan warra hujjaajatti ayyaamu mina jedhaniin hujjaanyi guyyaa san mina qubata boolla darbatan guyyaa sadeen kana hajji guyyaa tokko ni gootan abshiru ni gootan guyyaa tokko guyyaa sadeen kana mina bulanii boolla darbatan guyyaa kana warri waan qalu dhabe sun soomanuu dandaha. فالثلاثة الأيام من الحج يصومها يروتم صومنو قبا قيا سدين سن قيا حجي هدات قيا جهفا قيا تربفا قيا سديتفا يو صومن ودو حجي تنسين ندرة ما شاء الله ادو بريدا نمني حجي في عمره وجين ولتك انديسي وجي دلقي وجي هجته وجي سيدا وان قالوا يو دبي غيا سدي سومنا غيا سدين ذو الحجه غيا جها غيا تربا غيا سديتي يوتي ما شاء الله اتناف يوسن سامي جاوبات ايام التشريك لا سومن ايام التشريك غيا سدين يدبودا خهجاني من تاوخنا قالوا كلامي من تاوخنا غيا خلا توكو كدلما كدا سديا رقم مالي حديث عائشة في ابن عمر أنهما قال لم يرخص في أيام التشريك أن يصمنا إلا لمن لم يجد الهدي. أيام التشريك صومنون أيام قلنا نم تقفوا نما وريقة أبي مالي وانك قالوا أبي حجاجة حجي في عمرة وجهدتي يوا عمرة تمتع قد باتي حجي خيسة عمرة حجتي نما كتن اسمودتي مالي صومنون نم تقفوا هنا يمامني جان ميك لما الرجل صدفان قيا شكي جانين قيا شكي داخل احتياط أجت صومني أخينا ما هو قيان كل رمضان تو يو تيس جلاباني يو رمضان تو باتس صومنا صومنا سوا بركني جئ توفتا أمتي نمتجون كرو كلامي Guyyaa amma namni shakku kun maalti beeknu yoo rabbi biratti guyyaan kun soomana ta'e beeyna. Usneetuma yoo soomanne maal qaba jee ihtiyaaxa jedhanii soomana namtichi kun. من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. عمار بن ياسر كرجي نبني قل يا شكي سن صومني نبي محمد يوجه والفعل ليس يجد. حديث بروتي لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين. رمضان درم بوئنا صومنا قل تقوتي في صومنا قل لماتي يا رمضان سينو قل تقوافي قل تقوتي صومن تلفاقاتي سنة اللي أسف في دي صومن دنديسو. نما در عادا وهي خميسة في جمعة كنا خميسة في إثنين صومن guyyaan sun bakka sanirra yoo duraa dhufe sun soomanuu danda'a. Akkanuma lafaa fiilee naaf immoo guyyaan kun iboo yoo soomana ta'es maasha Allah yoon kaanis ammoo soomana irrattuu chaarjii fudhanna kana hoo jettee guyyaa kana soomana itti hidhuu hin dandeessu jaanii. Sadaffaan kana. Afraffaan guyyaa jim'aa kophaa kuni dhoorkaan. Maal jenne Nabi alayhi salaatu wasalaam laa tasuumu yawma aljum'a guyyaa jum'aa kophaan soomanina. إلا أن تصوموا يوما قبله يو إسا درا قيا خمسة صومن تنجرا تملي أو يوما بعده يو إسا بودا سبتي صومن وجرا تملي جمع ما قف خطاب بافتني إن صومنين أجي النبي صلى الله عليه وسلم مالف وهو ما في وهو ما في وان شريعة مالف إنجان أربعة جمعة نائدا تناف فاروت ودا يا منقمدا لقي سيما زوا أربعة جمعة نائدا تناف فاروت ودا يا منقمدا أربعة جمعة إلى التخميل على نم ويا سنينا والرب ويا سنينا ترى كلامي فرشي فرشي وعارسي سنينا يوم الاثنين ترى كلامي أربعة الكان أربعة أربعة الكان جمعة إنجير موجر موجود لين تنجول لأن النيدود نمني أن النيدود نوجه سون دندوبي نمني نوجه سودا دو نما أن اللوني سافي هريرة علم ملوك ملأ أن النيدود نوجه سون ما لي أنه وان كان بيخ بلا يعني اللي رفلا فايزون هي كان كم نمني أن نجوجا عن جدد ها سوا كيكون الرامنام أنا اللي رفتين كونفر أربعة جمعة بيتني سوري أن اللوني إيه أكاس أربعة جمعة وامي كاجرة هاي مالي بقيا جمعة خدا خبا بافتي سومنتا مالي ركون مال تسيباز خبا قيا قفامي قيا نتي خجبرو الله قيا أمي جبرنو إسلام نأكس لفظ جبرو ربي لفظنا أمي جبر جارما يسين جبرو ربي جارما يسدل جبرا الله جبر إسلام ني قيا عبادة سا قيا قبض لكن قيا خنا خربي فيله قيا قيا رج عال تسيتو جرا قيا قيا رج عالي خنا خيسا نوتيس هجي ججبدو دلينه ربي خنيرا وبربان خنا قفامي إيه هل كان جمعة دا إيه دابتان خب هل كان جمعة هل كان عبادة قدتي صلاة في قراتي في وان أدى صلاة هل كان جمعة قفا خبا قدتي هل كان جمعة صلاة خبا قدنا قيا إساتيز صومنان خبان باسنا جي النبي صلى الله عليه وسلم قيا تكو نبي كينيا هذا ورساتك برا بي أرجي نبي صلى الله عليه وسلم إسيق جمعة صومنتو أرجي صومنا قبدي قيا جمعة guyyaan kun silaa guyyaa hojiitii miti nutillee boqonnaa qabnaa jedhanii guyyaan kun guyyaa boqonnaatii bar biyya birootti karoo karaami nutillee bar silaa karoo karaami dhuma beeytanii bar isinii kun waan na gammachiisu beeytaa waan haasoo kana beekuu keessa amma sii galee namittiin guyyaa jummaa soomana qabdi nabiin warra haadha warra saati saya haadha dhiiraa asumti amsi خلي صومنتي جي بيان خلي مالي جمعة درا خجرو خميس خميس صومنتي قالت لا لكن صومني قالت تصومين غدا بريو صومنوني يالي قبدا سبتي اتعاسو بيا غدا قالت لا لك قال فافتري فري في الراجل أكستاتو فري ويا جمعة خطا باسني ويا غيزا فودني صومنون انتهوا فري جي النبي صلى الله عليه وسلم. فدل ذلك على أن يوم الجمعة Guyyaan jum'aadhaa kophaa baafamuun qabu ibaadaadhanii. Kunoo hadiisni itti aanu kun laa takhussu yawma aljum'ati bisiyaamin walaa leeylatahaa biqiyaamin. Guyyaa jum'aa soomanaan kophaan baasina, halkan sanillee salaata sunnaatiin. Halkanuma jum'aa qofa torbaanitti halkan sunnaa salaatta, guyyaa kaan hin tuyxu, jum'uma eeggattee salaatta, akkas hin godhini je'ee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dhoorkaa godhetu. Shanaffaan guyyaa sabtiiti. Yoomu sabti munfaridan yukrahu dhalik. Dubbiin kun bareedaami. Yoo isa duratti guyyaa alhadaa soomantee jiraatte malee, ow sumta ma'ahu aljum'a, yoo waawu guyyaa jum'aa soomante malee, yoo alhada soomante itti aansite malee, yoo jum'aa isa dura soomante malee, guyyaa sabtiitis kophaa baasuun hin ta'u. Waddaliilu calaa dhalika, yoo guyyaa sabtiidhaa guyyaa birootii wajji walif fidanii yoo soomanan humaan qabu jechuu wanni nu garsiisu jecha nabii warra isaatiin boru soomanuu niyyaa ni qabdaa jeen san. Guyyaan sabtii yoo guyyaa biroo wajji ta'e humaan qabu, kophaa yoo baafame hin tahu. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keetti laas tasuumu yawma sabtin soomanina yoo fardii dirqama rabbi isinirra kaaye malee, hattaa tokkoon keessa waan nyaatullee yoo dhabe, hidda mukallee yoo ta'e hidda sanaa nyaatu malee guyyaa sabtiin soomaninaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa sabtii kuni waan guyyaa tokko si dhufuu taa'u yoo dhaga'uu teessu waan san si ibsuun qabaasitti. Guyyaa sabtiidhaa soomanuun kan dhoorkame yoo isa dura guyyaa dabreen soomaniin kaloo kanaame, yoo guyyaa isa dura jirun soomaniin, yoo guyyaa dabre, yoo guyyaa isa booda dhufu yoon soomaniin, akkuma guyyaa jum'atti sabtii qofa keessaa fuudhanii soomanuun dhoorkaadha. Yoo guyyaa biroo bira fidan ammoo humaan qabu jechuun kun hadiisa reefu warra nabi Muhammad san sallallahu alaihi wasallam nabi warra isaatiin jaan san fi kana fakkaatu hundaa'u walif fidanii ulamaa'iin hedduun akka nama siinjuu kana jaan. Sheekul Albaanii rahimahullah guyyaan sabtii akkuma walii galattu waan fardiin tahin soomanuun hin ta'uu jedhe. Amma waa jaba haasofni kun jaba, ajandaan kun jabaan kun xarabeeza irra jira beeku namni. Hin dhumne, haarawa jechuudha. Akkuma walii galattu yoo soomana fardiidhaa dirqama taate malee waan sunnaa jedhamu guyyaa sabtii soomanumaa hin dandeenyu jee akka fudhate akkanatichi bahe Sheekul Albaanii rahimahullah. Amma barattoota amma barataa jiruu fi darasootaa fi majliisaa fi naannawa kana dubbii kanaatu oowwaadha amma. Yeroo garii guyyaan Arafaa, guyyaan Ashuuraa kana waggaraami soomana guyyaa Arafaa jiraami. Soomanni guyyaa Arafaa baatiitami. Zulhijjaa guyyaa meeqaati? Guyyaa 9. Wal keessa jirraa, rabbi nu sattaree beeku. Wal keessa jiraachuun gaarii. Kana kana tokko tokko yoo nama gaafatan bareedaan ta'u wanni kun mataa nama uwwisuun mala. Mee namni warra nabii beeytan naa himaa jejan barsiisan ijoolleedha. Ee miskiina wallah. Warra nabii jennaan nu alakkaawaa jee jedhu. Harka baasu tokko. Khadiija taakka jeen. Faaxima jeen. Sirriirra jira? Sirriirra jira inji? Sirrii. Nuti amma akkas mudannee beeku. Waan islaamummaarraa ee miskiina. Hedduu qalbii nama cabsaa beeku. Akka irra jirru nama rifachiisa. Izaa barra gadi bu'aadha. Guyyaan Arafaadhaa kun guyyaa Zulhijjaa 9 kun soomanni isaa dilii amata dabreeti ta amata dhufuun rabbi namaa dhiisaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan ka'ee guyyaan sun guyyaa sabtirra yoo dhufe. Guyyaa Ashuuraadhaa, guyyaan Ashuuraa baatii tam? Baatii Muharram. Baatii Muharram guyyaa 10tiin. Baatiin Muharram amanni hijiraadhaa baatii tokkoffaati, amata hijiraati baatiin Muharram. Guyyaan san namni sooman immoo dilii ama tokko rabbi nama araaramaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Bar soomanaatuma jirtanii. Kana wakalaami. Guyyaan sun ka'ee guyyaa sabtirra yoo dhufe yoo akka Sheekul Albaaniin ji'utti guyyaan sunillee guyyaa sabtirra yoo dhufe soomanuu hin dandeenyu jeen. Guyyaa irraa dhoorkamne irra dhufe soomanuu hin dandeenyu je. Ulamaa'iin biroo immoo salafan wa khalafan ilaa Ibnu Teeymiyaa ilaa Useymiin dhiyoo tana akhirame ga'utti guyyaa sabtii guyyaan kabajamaan gurguddaan kun yoo irra dhufe soomanamuun ni danda'ama. Waan ji'utti dubbiin kun jira gurra si calawu. Muummeen dubbiidhaa jahaffaan guyyaa alhadaati. Kophaa baasannee guyyaa alhadaa soomanuun bareedaame. Guyyaa alhadaa nama birootu kabaja, ayyaana nama birooti. Nutis guyyaa kana kophaa keessaa fuunee soomana jechuun kun ulfina kenna guyyaadhaaf. Guyyaa soomannu kana, guyyaa keessa soomannu kanaaf ulfina gatii kennaaf soomanni. Namoota biroo ka guyyaa kana kabajutti akkam fakkaanne guyyaan kun guyyaa ayyaana nama biroo waan ta'eef soomana guyyaa kana keessa soomanuu kophaa goonee guyyaa biroo yoo ta'e malee barbaachisaa akka hin ta'in. Jum'aa, sabtii, alhada soomanuun kophaa babaasanii soomanuun hin ta'u. Jum'aa, sabtii, alhada guyyaa keessaa luqqaafnee soomanuun hin ta'u. Guyyaa biroo wajji yoo soomanne immoo humaatiimi. Jara saniin suuta qara himaan jennee. Ammasii galee laawwanni kun. Ammoo guyyaan salaasaa arba'aan isaanillee kophatti waan soomannu arba'aa baafne guyyaan kophatti fuunee soomanuu dandeenyu. Isniina khamiisa. Isniinaa fi khamiisa guyyuu soomanuu dandeenya isniinaa fi khamiisa. Abbaan rabbi isaa laaffise. Guyyuma tokko mirqaanee lafaa ka'ellee isniina soomanuu danda'a. Guyyaa soomanaati. Yeruma mirqaanee akkana banaa argate khamiisa soomanuu danda'a. Akkas jedhaniin. Torbaffaan soomu dahri jedhaniin. Soomana umriidha. Abdallah ibn Amr ibn Aas qaala qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innaka latasuumu dahra. Aboo Abdallah ibn Amr jedhanii sahaabiin tokko jira. Halkan guutuu galgalarraa salaatatti hidhee subii irraa bari'a. Salaata leeylii jennee amma taraawiihni kuni mudhiin akka tokko nutatti taatee minuti. Kana kanaami. Ijoollee xixiqqoolleen dargaggeessi xixiqqaan kun hundi oggu takka miila kanarra dabree, oggu takka miila kanarra dabree, oggu takka salaatu baa'u irraanfatee, oggu takka ee miskiina wallaahi. Kana kanaami. Namu waan itti mirqaanu qabaa beeka. Umaatiimi waan namarra ilaalan hin qabu. Namu waan isa mirqaansuu jira. Abdallah ibn Amr ibn Aas kun galgala ishaa irraa bahee sunnaa itti hidhee oduma qur'aana qara'u subiitti azaana. Akkas wajji immoo umrii isaa guyyaa guutuu ni soomana. Ambiyaa mi bar sahaabuma kuni sahaabuma nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Isaan rabbumaa godheef hin jiin waa takka wanni isaanii godhee si dhorkate hin jiru. Qur'aanuma isaanirra dhufee nuttis dhufe duuba. Akkana wagganaami wanni kophaa isaan obaasee ati si agamse takka illee nu jirtu. Garaagarummaan jirtu yoo jiraatte zamanuma keenyaan wal dhabe isaan nu dura dabran nuti isaan booda dhufe. Nabiin oduu nama kanaa dhaga'ee aboo ati amata guutuu soomanta jechuun si dhaga'ee kam halkanis guutuu dhaabbataa bultan si dhaga'ee kam jennaan eeyyee yaa ergamaa rabbii ittuma jira dhuga dubbiin sun jee. Qaala innaka idhaa facalta dhaalika yaa Amri yaa Abdallah yaa Abdallah ibnu Amr ibnu Caas yoo halkan akkasuma akka mukatti dhaabbataa bulte guyyaa guutuu amata guutuu guyyaa soomanaa oolte miidhamaa sirra dhufaa atiree ilma namaati dubbiin akka har'a dardarummaa kanan jirtu dullumaa jira dhukkubsatuu jira yaa Abdallah wanni kun sitti ulfaata yoggaa akkana dalayde qaamni si huqqata ijji tante keessa gabbuuti kana wakkanaame ijji bareeddu bara amma namuu bareedaa bar namni kun yoo rakkate bar fuula keessa ilaaluu hin dandeessu bar kana wakkanaame rabbi rakkoo jalaa si haa baasu wanni yoo akka dhabe akka namaa fokkatu uumaa tanarra akka hin jirre beeyta Yoo akka isaa malu dhabe, wanni akka namaa fokkatu hin jiru. Horiin kun faan bara amma fokkataa mi bar, horii uuma Rabbitu bareedduu bar. Namni yoo akka malee ta'e immoo hedduu hammaataa beeka. Ijji tun keessa si buuti, duuba qalbiin teetilleen hifachaa deemti. Laa saama man saama dahra, namni amata guutuu walitti dhaabee soomane, soomane sin ja'amu, furee sin ja'amu, dalaga bilaashii beekii jeentu, dalaga bilaashii hin dalagin jeentu. Irraa dhoorka Nabii sallallahu alaihi wasallam akka nam tokko uf miidhu. Namtichi kun darajaan inni irra ga'e sadarkaa jiruu irraanfatu, nyaata irraanfatu. Abbaan isaa intala dubraa fuusisee, gaaf tokko intala manuma kaayee salaata seene. Inni salaatuma ofu jira, intala quban qabu takkaa. Abbaa kanaan jenneen, maaliif intala tana fidanii hin jenneen? Tu ban namni maal asii gootallee numa jiru, maal barbaada dhuftellee hin jenneen, salaatuma jira. Guyyaa tokko abbaan isa kanaa, "Ayyee odeessi, intala tiyya, akkam jirta? Nagayaa, fayyaadha, jiruun akkam?" jee intalaanii. Bar mucaan hoo akkami wal bartanii gurbaa wajji? Ilma isaa abbaadhaa beek, abbaayaa qabu beek. "Wallaahi gurbaan nama gaariidha, abballeen abbaan salleen nama gaariidha." Kanuma kanaami warri warra gaarii jettee bar intalti. "Ammoo takka biligaa yoo ha'u xarafa huccuu teenyaa takkaa ol hin qabnee," jette. Dubbii akkatti himan gartee ati kitaaba. "Takkaa girdoo teenya ol hin qabne malee," jette. Takkaa eebiin akkanaa eessa duniyaa gubbaa jiru? Maal abbaa keetii salaatte? Kanuma kanaabi. Nama darajaa kana gahe intala dubraa ta Arabaa. Ee miskiina yaa abdii, yaa Abdallah ibn Amri. Waan nama mi'aayaa beeki baabaa. Hula hulaan hula hula namni hundu. Yaada yaada, gandi gariin qoonquma yaata jedhu. Ganda garii maaltu dhibe? Waan biddeena irra buufatanii dhibe. Garii biddeena dhibe. Kanuma kanaami. Akkanaa bar rakkoon namaa wal dhabduudha beek. Namtichi kun aalama naa fi ati jirru kanan jiru. Aalama bashannana kanaan jiru. Jaartii uf biratti irraanfaturra wanni jabaan jira duniyaa. Intala ammas hin fidan. Maaliif as dhufte odoo hin jedhin? Nama kana namtichi kun. Isaa bara lubbuu isaa akka malee qabetu. Nabi sallallahu alaihi wasallam loleeni soomanni amata soomanan hin jiru, soomanas hin je'amu kun jeen. Baatirraa guyyaa 3 soomanii jeen. Baatirraa guyyaa 3 soomanuun sawaaba nama amata soomanii argattaa jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. "Yaa ergamaa Rabbii, naa idayi," jee. Tun amma isatti waan zeeroodha duba. "Yaa ergamaa Rabbii, naa dabali, yaa ergamaa Rabbii. Inni utiiqu aksara min dhaalika. Yaa ergamaa Rabbii, an dandeettiin qaba kanaa oli. Itti naa dabalaa," jee. "Itti naa idaa, yaa ergamaa Rabbii." Qaala sum yawma sawma Daawud. Soomana Daawud soomani. Soomani Daawud kun akkam? Nabi Daawud alayhi salaam guyyaa tokko soomanee guyyaa tokko fura. Umrumaa cinaa cinaa amata cinaa tokko ni fura, cinaa tokko ni soomana. Baatii 6 haa jennu. Baatii 6 ni soomana, baatii 6 ni fura jechuudha. "Soomana kana soomanii," jeen. "Yaa ergamaa Rabbii, naa idayii," je. "Kanaa ol hin jiru," jeen. Achuma daangeesse nabi. Kunuu daangaarraa guddaatii beeku. Jiruu meeqaa jira? Jiruu ilmaanii, jiruu maatii, jiruu jireenya mataa keetii. Kana hunda wali qabanii deemuun jechuun ibaadaa jechuun tokko qofa keessaa cimsanii, tokko qofatti daangaa dhaqanii, tokkotti zeeroo ta'uun bareedaa dhaame. Kara ibaadatiin daangaa achi aanu geessee, gara biroo immoo waan sirraa eegamu waajibaata birootiin zeeroo ta'uun bareedaame. Miizaana kana eeguu danda'uudha. Kanuma kanaami. Miizaana Rabbi si uumeef eeydee jiruuf jireenya, diinii fi diinagdee, duniyaa fi akhiraa waan jedhan miizaana si eeguun dirqama taata. Tokko tokkorra akka miizaanni caalu jiruma duniyaa jala kuttee gamanaan zeeroo godhuun akka keenya kanatti kunis sirrii miti. Nama waa lama dhabe jedhamnaan hoggaa akka laalinaan jedhan, nuti amma caalamni irra jirru namni gariin duniyaa argate, Rabbi dhabe. Guutu caalamni kun jiruu masruufa isaanii argate. Duniyaa jechuun bar wama nyaatanii dhugan jechuu babaa kiyya. Yoo jiruu duniyaatiif kanaa ol hiikkaa kennite, atumtinuu ni dogoggortee bar. Bar jiruu jechuun wama nyaattee dhuydee uffattu jechuu, jiruun tanumaa bar babaa kiyya. Wanni kanaa achi jiru waanuma itti quncaan. Innamaa yuriidu Allaahu liyucadhibahum bihaa, gariin tama Rabbi abbaan azzabuudhaaf itti godhe. Gariin isii akkasuma. Yoo Rabbi waa si dalaga bilaash jeenya. Akka soomana akka fure hin jenne hin furre namtichi kun. Akka soomane hin jenne sawaaban qabu. Laa saama walaa aftar. Izan amata guutuu walit dhaabdee soomanuu hin dandeessu. Sadaffaan soomana dubartiin odo jaarsi biyya jiruu sunnaa soomanuu hayyama isaatiin malee. Maali kun? Nabi alayhi salaatu wassalaam laa tasuumu almar'atu dubartiin soomanuun qabdu soomana sunnaadhaa ka jaarsi siidhaa biyya jiruuya. Hayya itti himuu qabdan har'a soomanaa kana yookaan maalitti beekan namni gariin akkuma jijjiraa guyyaa kana keessa yoo baarage soomanan qabaa dhaaphuga jechuu wayi taati rakkoo fida wanni kun. Kana waa kanaafi namni baaragaa deemullee rabbi sin godhini wanni hundi tartiiba qabdi. Kana waa kanaafi akki kun akka hin mudanne booda jeeqama maatii akka hin finne guyyaa kana boruu kana soomanuuf hin deemaatan hayyama hamma kan itti hubatu. Baatii Ramadaanaa fardii yoo ta'e san itti himuun barbaachisu. Fardiin tarabbiiti. Fardii waan jaarsa mari'achiisanii soomananii miti. Akkana wakkanaafi inninis soomana isinis soomana guyyaa. Halkan ammoo soomanni jiru ni furanamuu soomanni halkan. Akkas jedhaniini. Saddeettaffaan soomana guyyaa Arafaadhaa hujjaajaaf. Guyyaan Arafaa guyyaa meeqaa jenne? Baatii Zulhijjarraa guyyaa 9 jenne guyyaa hajjii jabaa beeki gaa inni. Alhajju Arafaa jenne Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjuma jechuunu Arafaa tana je. Arafaan tun si kunnaan hajjiin zeeroo taate. Ammatuma dhufu Rabbi siin haa ga'u. Akhi nama koroona yoo ka'e numa hajjitanii kana kanaami. Koroona illeen kittibaatii wajji malee numa hajjama jaanii egaa kajeellumaa jira. Kittibaatii immoo fudhachuu qabda. Akka amma umraa kana yoo godhani hadaraa waan hajjii sanis yeroo insha Allah baatiin hajjiidhaa dhihaatte irraa haasoyne yoo Rabbi fedhe yoo duubaan kanoo kanaami. Wanni imaama irratti haasawanii fi wanni taa'anii fagootti haasawan xiqqoo garaagarummaa qabdi beeku. Yoggaa hajjullee haa baannu imaama hajjii gubbaa hoggaa jennu jirru hoggaa hujjaaja geggeessaa jirru haadha teenya abbaa keenya adeera hajjii geggeessaa jirru waan hajjii yoo baranne akka soomana har'aa ta'e namuu soomana kana manatti hin galaame yoo xiqqaattee guddate. Isin manuma namaa galtanii mi jiran? Maa kofaltan? Namni kun hundi manuma galaami wayi namni ala galu jira abbileeso bismillaahi. Mana galu kana namni bira galu numa hin jiru. Namaa jiraami mana ati itti galtu kana. Waa rarraabsuun numa hin jiru xiqqaattee guddatus. Numa rarraabsite bar waan asi dhageesse kana. Akkas goona san yoo Rabbi fedhe. Nama guyyaa Arafaadhaa nama hajjii jiruuf soomanni guyyaa Arafaa soomanuun ta'u. Namtichi Arafaa san dhaabbatu jiru. Aduu zawaala irraa dhaabbatee Nabi sallallahu alaihi wasallam haga aduun seentu dhaabbatee du'aayii kadhachuudhaaf. Oowwi isaa yaa subhaanallah. Bishaan matarra gu namni akka qaamni furdaa ijoollee tiyya hedduu qaama of hin guddisina hadaraatu. Keessa wahuman isinii dhaamaa utu. Qaama kana guddachuu ittiin dhiisinaatu. Doobbaa taatanii yayaa'inaatu. Si galee amma? Bakkuma fedhettu wahuma fedhe hojjetuufu qaamni kun yoo sirra tuulamee darajaa duratti rakkoo qaba. Hajjii fa'a irratti gaa jilba kanarraa ilaa mudhii madaawee namni akkana deemu. Akkana akkana miila waliin tuquun hin ta'u. Miila kaanachi kaayee kaanachi kaayee akkamitti deemuu dandeessu? Nama aangoo qabu tokko kantiibaa magaalaa takkaa hajjii wajji goone. Kantiibaan kun xawaafa torban xawaafan kana hoggaarraa bahe miilli asii fi asiin ni madaawe miilli kun akkana warrige. Ee yaa kantiibaa kiyya jeet yaa kantiibaa mooraa bal'oo keessa galtu san kana kanaami gibbii bal'oo mootummaa sii kennee keessa galtu san yoo alallee gabbee deemuu dadhabe gibbuma san keessa subii salaattee osoo fifiide akkana akkana isin mudataa jedhe. Ee kantiibaa kiyya miskiina kana kanaami gammachuu yeroo muraasaa makiinaa yeroo muraasaa waan kanaaf uumaa Rabbi si uume yoo dagatte amna baate amna guyyaa lamaa amna sa'aa lamaa amna sa'aa sadii magaalaa tanarraa yoo achi baate deemuu darajaan dandeenye zeeroo gubbaa yoo geesse ati janaazarraa waa xiqquma garaagarummaa qabdaa beeku waa xiqquma janaazarraa wayya dargaggeessa kanaaf hin haasa'u jira dhiifama sorry namni wanni kun isaan fudhatamne yoo jiraate illee dhiifama ani ijoolleen barsiisu jira kana waa kanaami qaama kana kanan godhate. Lookoo namaa ta'ii deeme dargaggeessi lookoo karaa bareeda. Nuti rabbi nulleen hin mokkorre waan qaamaati warra mokkoreen qaba. Akkasi nuti gaarii nuu ta'ee beeka. Aalama keenya keessatti hedduu waa ispoortiin cinqiin dilli akkasillee hin jiru bar aalama jiruun saatu sossa'uuti duuba. Gaarii beeki wanni kun waan akka gaarii jiran seen gama tokkoon. Aalamni ol deebi'u makiinaa ka gabba'u makiinaa. Asma bakka sagaraa dhaqullee yoo deeme makiinaa kaasu. Kana hoogganaa aalamni sun hin hafne beeki zeeroo ta'e. Ani biyya deddeemee dhufeetiin hoggaan magaalaa teenya tana gabbuu nama akkana fiigu kana hayoo laaltu qaamni isaa bareedaa kan hin gammade jarri kun qananii tana silaafirra beekee je'etu gammade. Hajjiin qophii akkana namarraa fida. Maallaqa qofaa maallaqa namoonni argata abshiir maallaqa qofaa hajjiin ibaadaa maaliyyaa wa ibaadaa badaniyyaa jedhaniin. Hajjiin ibaadaa horii keetis itti baaftee gootu ta humnaanis gootu jechuudha. Lachuu wajji qabaatu qabda. Horiis qabaatu humnaas qabaatu qabda. Nama eega dulloomee afaan qabrii ga'e hajjii booda amata lamallee hin teenye hajjii geessuun maaltu fide akkana? Afaan qabrii irra ka jiru gaarii waajibni irraa bu'ee jira laakiin mi'aan hajjii mee mi'aan hajjii dhiibdee xawaafsite dhiibdee gaariidhaan oofte akkas hin godhantu. Tanaaf namni hujjaaja ibaadarra waan jiruuf guyyaa arafaa kana yoo soomane waan laafni dadhabuuf waajiba guddaa arafaa sanirraa akka hin dadhabne hujjaanyi akka soomanuu hin qabnu. Warri hujjaajan ta'iyyoo nuti warri biyya jiru guyyaa san yoo soomanne dilii bara dabreetii fi diluu bara dhufu rabbi nurraa lafa kaayatu. Asuma teenye hujjaajatti sharrakne warra arafa dhaabbatutti duuba. Warri arafa dhaabbatu arafa dhaabbatuun diliin irraa harcaate. Naafi ati guyyaa arafaa soomanuun ammoo niyyaa bareeddu yoo jiraate arafa sharrakne. Kurnaffaan baatii rajabaa qofa kophaa soomanuu. Soomana manguddoo ni beektaa? Soomana manguddoo namni dhaqqabee jira baatii rajabaa. Manguddoon rajaba soomantii bar. Guyyaa tokko kan furu. Rajaba kophaa baasanii soomana. Rajabni akkuma baatii birooti. Baatiin soomana dura kophaa godhanii baay'inaan soomana yoo jiraate shacbaana. Kaana yasuumu shacbaana illaa qaliila. Nabi sallallahu alaihi wasallam shacbaana ni soomana waa xiqqoo malee shacbaana jechuun baatii ramadaana duraa tana jechuudha. Ta ramadaanatti aantu jechuudha. Ammoo namni rajaba aadaa godhatee manguddoon dur rajaba asluma guyyaa tokkollee hin furantu. Kun egaa waa kudhan lakkoofnee taayisii keessatti soomanni dhoorkamu. Boqonnaan itti aantu tuun kuni laafaadha wanni amma qaraani maashaallah dhaggeeffatutti illee laafaa analleef laafaadha. Boqonnaan amma itti seenuu deemnu immoo jabduudha. Karaa osuma deemanuu karaan gariin jabaa ta'u takka oloo ta'a takka marama ta'a amna namaa ni harkisa. Boqonnaan itti deemnu tuun boqonnaa jahaffaadha jennaan fiqhu nawaazil siyaam. Maal jedhaniini taatee takka ta dur hin jirre ta zamanni fide ramadaana keessa waa hedduu dhufee beeku dur waan soomana fursiisu ta ummanni keenya kitaabni gaafa duraa lakkaa'u ta manguddoonis beeytu lakkaa'u isinii dabarsee baranuu deengadde. Kaleen dabarsine lakkoonee waan soomana san dura waan soomana balleessu lakkoonee dabarsine kanuma kanaami kalee immoo waan hojjetuun namaa ta'uu lakkooyne waan soomana balleessu jennee tanaafi ati lakkooyne sun tanuma ummata rasuulta durii duuba waan ammoo zamanni fidee jira amma kanuma kanaami oduma namni aalamni deemuu namni itti dhufe dhiiroo wanni tun soomana balleessi moo soomana balleessu jedhanii nawaazila jedhanii taatee guyyaa keessaa argamte ta dur hin jirre jechuudha. Annaazilatul uulaa bakaaku rab namni ta duraa hunootaan namni wanni akka hasmi dhiibbaa maal rakkinni hafuura baafachuu itti jiru waan inni afaanii godhatu kanuma kanaami dhibeeytanii waan namni hasmii fi moo maal jedhiin hasmi namni qabu oksijiina afaanitti godhatee akka qilleensi sun isaa barra hacuucame akka qilleensi sun banamuuf Godhatuutu jira. Wanni kun gaafa dur akaakoo keenya ni jira kun. Yoo fedhe dhukkubni kunuu jiru beeku. Ee akaakoo kiyya zaman ajaa'ibaa dabarsee. Dhukkubuma dila amma nuti lakkoofnu kana taakka lama sadii jennu akaakoon hin agarree beeku. Habasuuddaa fi asmuudii fi muka hadhaawaadhaan jiraatee beeku. Kiniina tokko dhagarre. Muka hadhaawaa ni beektaa? Muka dawaa, muka michii taakka jii. Muka quuqaa garaan hogga namaa waraane manguddoon namaa kennitu baadiyyeetti hin beektu. Hanganaan jiraatee bara akaakoon. Takkaa yaa'ii dhukkubaatu dhagarree bara. Zamanni gaafas irra qulqulli moo magaalaan gaafas irra qulqulli moo haalli gaafas akkam gaafas irra tola moo har'a irra tola. Silaa yoo laalan gubbaan tun har'a irra bareeddi. Karuma kanaaf dachinee namni manallee haxaawwate. Maasha Allah godhe karuma kanaaf laakiin balaan eessaa heddummaate. Balaan dikee loonii keessa galaa akaakoon kiyya dhargin. Ati immoo ni biraa kanarra deemaa dilli balaa kun gufuu gufaataa kun eessaa dhufe. Dalaguma rabbii tun. Lakkuma naa fi ati shaaxira taanuni dhukkubni shaaxira tayaa dhufe tun. Karuma kanaaf rabbi nu haa lagu jechuun du'aayi. Maali bakaa rabu jechuun akkamitti itti fayyadatan namni hundinuu ni beeku hiikkaan barbaachisu. Meeshaa xiqqoo takka ta'a. Waa sadii of keessaa qabduu jee. Bishaan, oksijiina, waan dawaa ta'u madda ilaajiyyaa jedhanii waan dawaa ta'u of keessaa qabdi. Wanni sun of keessaa qabdi wanni xiqqishoon sun baakkenni xiqqaan sun of keessaa qabu bishaanuma keenya kan rabbiin uume fi oksijiina wayiiti fi waan dawaa ta'u yoggaa qaama qaawa hafuuraa kana keessa buute xiqqoo banamiinsa gartee akka hafuura baaftu dandeessiftu. Kana of keessaa qabdi. Waan sadeen kana qabdi wanni sun. Wanni baay'inaan isii keessa jiru bishaantu harka guddaa qaba. Kun ammoo oksijiina. Kun ammoo waan dawaa jedhan san dawaa itti godhame san. Keemikaala ta'uus danda'a dawaa ta'uu sun Allahu alam. Dawaa waan san keessa godhame santu keessa jira. Akkamiin fayyadatan? Akkuma namni waan san afaanii akkana godhee akka waan waa dhukkaasanii afaanitti akkas godha. Faayidaan siisan ture. Garam deema wanni sun? Amma gaa wanni kun soomanii furamoo furuudha amma dubbii. Amma wanni deemnuuf tun dalagaa nama doktora nama haakimaa beeka. Abbaan godhatu sun akka itti godhatu ni beeka. Ammoo wanni nuti laffa'uu deemnu amma wanni sun soomana ni furamoo hin furuudha. Ree wanni kun waan dur soomana fura jennee nuti lakkaawaa turre wajji faallaadha. Wanni kun soomana ni furamoo hin furuudha. Dura wanni sun garam deema hoggaa waan san dhukkaasan gariin siidhaa garam deema. Qaama namaa keessa. Irra guddaan siidhaa gara gartee qaawa hafuura baafatuudha kana deema wanni sun. Kana kanaami duraanuu rakkoo hafuura baafachuu dadhabuutu namticha jira gamas deema. Irra guddaan waa xiqqoo immoo isirraa laaga hokkee namaa tanarratti mamaxxanee wanni hafus ni jiraatu. Yannoo wanni afaan keessatti akkas godhanii gariinis hammi tokko laagaa namaa kanarratti mamaxxana. Laagaa hokkee tanarratti mamaxxana. Wanni hokkee kanarratti maxxanu kun hancufa namaa wajji yoggaa waliin dhufe haa xiqqaattu haa guddattu parsantii hangam takka xiqqaataan beeyni malee garaa namaa seenurraa hafiinsi hin jirutu. Yannoo jiidhaa afaan namaa keessa jiru wajji ati feetu liqimsuun iyyatullee iyyatuu baatullee inni wanni kun garaa namaa seenurraa hafiinsi hin jiru gara garaa gad. Wanni xiqqishoon garaa namaa seente tuun tarra guddaan siidhaa gama qaawa hafuuratti gorte tuun Sini galee qajeeloo jabeessa waan kana. Soomana wanni sun wanni xiqqishoon irraa hammi tokko gama garaa gore sun ni shakka marii akka waa goru shakki numa jira. Wanni sun soomana ni balleessa moo hin balleessu. Ikhtalafa al-ulamaa'u al-mu'aasiruuna. Ulamaa'in durnii agarree waan kana. Ulamaa'onni amma zamana kana jiran waan kana gatta'anii yoggaa qoratan ulamaa'umti kunuu bakka lamatti adda bayan waan kana irratti duuba. Leannoo wanni waan daliila qabuumi wanni waan guyyaa keessaa taatee dhufte Ahkaama shari'aa jala galchuudhaaf ulamaa'iin juhdii godhan biyya islaamaa hundatti waan haarawa dhufu karaa hujiitiin haa ta'u, karaa ibaadatiin haa ta'u, wama fedheenu hawaasummaan haa ta'u, waan haarawa dhufu amantii wajjin wal simsiisuudhaaf yoo ka wal faallessu taates faallaa ta'uu siisan lafa kaa'uudhaaf ulamaa'iin hin rafne. Beeki, biyyi hundi ulamaa'ii saniif qophaa'e qabdi. Bakka lamatti adda bahanii dubbiin tun gaa dhuga, dubbiin takka hoggaa lafa kaayamte namni hundi irra walii galuun numa takkata. Wanni waan ijtihaada taateef yaanni namaa wal dhabuun dirqama. Waan daliilli samirraa itti bu'e silaa taate namuu fudhatee adda galatu. فذهب أكثر أهل العلم إرهدو ور علمي دا ور علمي دا زمن خنا إلى أن السائم لا يفطر، نمني صومناتو كنفرو يوان سنين فيدته هنفرو جيدو لأنه مالف أكمل تنفر وان جوز لفخايا النمود. وري أكنجي شيخ عبد العزيز بن باز، شيخ محمد بن صالح بن سيمين، شيخ عبد الله جبرين، شيخ محمد صديق الدرير، اللجنة الدائمة للإفتاء كورين دابتا تفتوى دا تمملكة عربية سعودية دا أكنا رولي قلت اللجنة الدائمة كمان كوري فتوى دابتو علماء ونخن صوبنا بليسو جاد. وذهب فريق آخر قرين تكمو علماء مرة ونخن فراجا وان كانت فيدت شون كم نمتي خني يون تم فيدت لجمو سومنا سان كفلو قبا واني غرا سنتي جرتي سومني بدي جي خنيس نمو واني سفكاتو لفخاي جيتي لما كانت جرا مسألاتنا خيس وري ونخواتك نمان فرسي سجانس رقاك أبتما لفجروا في أنا لفخايا مالسون أصلين صومني نما سري تول صومني نما أصلي تسرين يقينا ما صومن خن صومنا خنوان دريتك كان أكنما صومني خن كي سري متنا ما جيتون انتو وان كبتما انتين توكو وان جباتوكو واني أما فجأين ستكام كنو قاو دواخن أفاني قدتان واني تتكون فجأتو تلاقا نما خيستي ما متانتو قرات أقول أولتو تجنتون شكيدتون لغا جيدا وجوغا ولما خمت قرانا ما تقول أولتو جيتون كن أكما شكي توكوتي إراها سواجرتن شكيدان وانك أبتما انجرو توكو يقيني توكو شكيدان هنديمو يوتا إلي واني خوان تكشونا واني تكشون سن وما ربين إفامنا ما قولوا واتكالي واني خن صومنا فروجنا جان رقان كنا بشان أفعل اللوكة بشان أفعل اللوكة كون وقا بشان قد تفصل اللوكة بشان كنرى واني همبتك واني هافي عن شفتيتي وجه ولما خمو انجرو ما جتن نجرا دركما جرا شوكا واني خندو أكنا جيبر جري إنما وان أكسجين سنرى نمرت هفرة وان وقا بشان أفعل اللوكة حفوتو إرى قدادة فرسانتي تيجانتو سري واني إرى قدان ساقا ما حفورك اللي يساد ديمي وان مراساتو لاقا نمرت هفسون خلولوكي خناتو إنما فرسانتين بشاني خناتو إرى قدادة خناو ريسو من خيسا للوكتو خرانو قوت شرياني حتى بشانو فنجانيتي ألفودا هونغان غينا ننجي نبيني صلى الله عليه وسلم خنرد أبنيه للوكي ونون دوركيني بشان للوك النرى هم باهفتيتو إرى قداد أكسجين سنرى خنافو ونخن صومنا بل سبو أمة رسول تنكنا داباجي ورخن توبا كرمو كرابي أمة ركوتين إبنا داباجي ها سوانا ملامات ونخن صومنا بل سوجان أما قا ورخن مرمين أما إسان إيفتان توكو وان كان الراوني أكسجين خنرا قرانا ما سينو يو خجراتو تاتي وثنو شكينا شكو مسنجلاو يو ديم وان تكيشو فرسنتي تكوتو قرانا ما سين فرسنتي تكوس الربين أو في الراغو ديواتا كان قمتون ديفا ماجي خانا توكوخا إسان رقاقة بطن قلماني سواك نبي عليه الصلاة والسلام سواك سواك داني وفي في سواك تاجر سومنا خيسس تي سومنا ألس تي نبي سواك تكان ديف سواك نتي سواك تاجر Baay'inaan suwaakni suni zamana dur mukaan namni mukaan suwaakata. Ammallee baay'inaan suwaakni ulaa kana dura mukaatu jira. Mukni kun dhama qaba. Kana wakkalaami mukni hoggaa alanfatu haa xiqqaatu haa guddatu dhama qaba. Dhamti muka kanarraa argamtu hancufa namaa wajji yoo waliin makamte tunis garaa namaa seenuun numa malaa tun wama akkanaati. Yoo kun soomana furse jenne suwaakni illeen ni fursiisa je'ee jarri kun bar mormii itti dhaabe. Jarri kun hawaasa falmu jira bar abukaatuma walitti ta'ani eenyu ay miskiina wallahi rabbi jazaa isaanii haa kafalatu je'anii waan kana lafa kaayanii kanarra dhaabbannee anna la wanni kuni soomanan fursiisu jaan ragaan isaanii. Hoggaa amma waan kana beeyne waan jarri kun ragaa fidate kana yoggaa beeyne jarri kunillee waan isaan fidatan duruu beeyne beeke amma waan xiqqoo takkaatu laagaa namaa seenaa saniifuu soomanni ni badaa santu garaa namaa dhaqaa waan juuga wama akka bishaan lulluuqatanirraa hafee yoo waan suwaaka dhama suwaakarraa waan hafee waanuma akkasiiti. Isaanis daliilli isaan qabatan san ture. Kanaafuu kanarra dhaabbannee khilaafnillee jidduu ulamaa'ii san haa wal dhabbiin gama gamallee jiraattu malee jechi bakka kanatti jabaan haa daliila wajjillee wal fudhatu. Oksijiinni namni maal jettaniini hasmii fi wanni rakkoon gartee hafuuraa sun itti jirtu afaaniif fudhatu sun soomana balleessu jechuudha. Rahmata moo rahmataabe? Rahmata. Silaa namtichi sun akkamis soomana mee duuba akkamis soomana? Yeroo yerootti waan sanitti haajama namni suni. Kuni tokko kanatu. Wanni kun waan haarawa ta'eef ulamaa'in taa'anii as qabanii achi qabanii wanni kuni bakka isii fakkaattu kaayanii waan soomana fursiisurraa miti jedhanii waan soomana fursiifne keessatti lakkaawan. Talamaanii wanni haarawni akkasii talamaanii ammas kiniina wal'aansaa jecha arraba kana jala kaa'an. Hin liqimsanii beeku. Arraba jala bakka jiidhaa kana keessumatti dhiifta. Ufumaaf qaamni hidduma isaatiin dawaa san irraa xuuxatu. Ati rabbi dhukkubaanuu si mokkoree wama akkasiitu sin garsiisini gurra numa dhagayaati. Namni amma rakkoon itti jirtu jiraachuun malatu. Kiniina kana arraba jala kaan. Qaamni arraba jalaa kun bakki arraba jalaa tun bakka ajaa'ibaatitu. Waan bakka kana kaayan qaamni namaa dafee xuuxa waan kana duuba. Hidduma qaqal'aa nuti agarre kanaani waan kana dafee xuuxa ati liqimsutti na hajamsiisu. Garaggal liqimsutti na hajamsiisu. Wal'aansa akkanaa jira. Eenyuuf kennama wal'aansi kun? Nama onneensaa dhiiga qaceloo dabarsuu dadhabde. Dadhabbi rakkoon onnee kun itti jirtu yoo dhiigni akka waan fufurdatu onnee isaa tana keessa dhiigni furdatee akka waan dabruu dadhabuu rabbi nu mokkorini subhaanallah isaatu uume hanga guyyaa fudhatuun ga'utti rabbi waan kana nagooma nurraa haa godhu duuba. Waan jabaadhaa beeka. Wallaansi namaa waa waan rabbii san bakka deebisuu hin danda'u duuba. Dhiiga kana akka barbaachisu onneen tun godhuu yoggaa dadhabde warra kanaaf kennama dawaan kun. Dawaan arraba jala kaayan kun. Kiniin kun. Namni hoggaa waan kana achi jala kaaye arraba isaa jala kaaye yeroo gabaabaa hoggaa dhaabbate qaamni kuni waan san ni xuuxa. Wanni inni xuuxe sun qaamuma dhiigaa keessaani onnee dhufti duuba. Qaamuma xuuxamtee qaama dhiigaa keessan hidda dhiigaa keessan gama onnee dhuftee qaamnilleen irraa fayyadatee onneen dhiiga gartee akka barbaachisu godhuu dadhabde sunis nagayaan hojjetti dawaan kun warra saniif kennamaa jedhaniin arrabuma kana jala kaayan. Yoo soomanaa wajji akkam taree wanni kun? Rakkomu rakkome? Rakkumaa beeke haasonni gaa dhufee bara amma dubbiin dhuftee bara. Nama soomanaa wajjiree hoggaa soomanaa namni onneen dhukkubduree numaa yeroon soomanaa fi wanni akkanaa hogga dhufe wanni sun xiqqishoo akka waan nama dabaltuuti rabbi najaa nama haa baasu. Akkam tahaa namni kun? Mu'tamarri horri waliigalaa hahurnaffaadhaa munazzamatul mu'tamaril caalami islaamii jedhanii Khora isaa ka 10ffaadha, bara 1417 akka hijiratti khora isaa ka taa'eni waan kana qorate. Du ee ulamaa'ota Rabbi jazaa isaanii haa kafalatu. Waa'ee kanaas fuudhanii qoratanii maal irra gayan? Murtiin irra gayan, wanni kun soomana balleessuu jaaniin. Wanni garatti hin liqinfamne, qaamumaatu xuuxe, hiddumaatu xuuxe, waan san soomana balleessuu jaaniin. Ammoo wanni namtichi ofirraa eeguu qabu, sharxiin, waan sababaa dawaa as jala kaayan saniitiif gorora isatti makame kan wakalaame hancufa isaatii fi gorora isatti makame san liqimsuun qabu. Namtichi san tufuu qabaatu. Qaamni waan ufii ufiifuu asin dawaa san irraa fudhachaa jira. Kan wakalaame namtichi immoo waan san beekan ufii liqimsuun qabu. Waan hancufa isaatii wajji waliin makame tufuu qaba. Ammoo wanni sun insha Allah soomanan balleessituu jedhaniin. Yoo waan san liqimse immoo dubbii birooti. Hoggasan yoo waan san liqimsuu baate, waan baqe san gartee baqee hancufa isaatiin waliin makame san, isiin qaama kaseentee qaamni itti fayyadate karaa hiddaatiin malee karaa afaanitiin waan hin tahiniif, wanni tun nyaatas hin jaamtu, dhugaatillee hin jaamtu. Rabbiin nyaata fi dhugaatirraa hinu dhoorke. Tun immoo nyaatas hin jaamtu, dhugaatis hin jaamtu. Tuni soomana namaan balleessitu. لأن الأصل صحة الصيام. Soomani nama kanaa nagaya ta'uudha aslii. Yaqiina qabatamaa, dhugaa qabatamtuu tana shakkiidha jecha shakkii hancufasaa wajji waa gaddabruun dhaban jennee shakkii tanaan yaqiina kana bakkaa fuudhuu hin dandeenyu jaaniin. ولهذا نقول إن هذه الأقراص، وانك كنين كن صومنا انفرو شرطي ينسانين، ulaagaa namtichi eeguu ofirraa qabu waan hancufa isaatiin walitti makamee sharxiin liqimsineen san tufuu qaba. Yoo waan baqe san, kiniin san irraa baqe hancufa isaatiin walitti dhufe ka liqimsu yoo taate, soomani ni furama insha Allah. Mee asirra dhaabne. Wanni mata jajjabaati gana ammallee tarreensi dheertuudha. Badala batachinee akka namaan galleen goone. Waan irraa hafe yoo Rabbi fedhe yeroo itti aantu keessatti ilaalla. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ati amma gabaabdutti dawaan hasmii dhabu fi godhan sun soomana akkam furree kana waa kanaami tanumaan irraa galta gabaabdu.